أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Yaa Rabbi, suma jabaanii tokkicha geente hin qabne mari'anne namaanii haatu ummannu kenne guutamtu imanii. Yaa Rabbi, suma jabaanii tokkicha geente hin qabne mari'anne namaanii haatu ummannu kenne guutamtu imanii. Egaa dubbii kiyya jalqabe bismillaahi. Assalaamu alaykum warahmatullahi وبركاته. إخواني بالله، ربي الرانو يا الحمد لله. أي أي بقد وابجرني تاتي هرك إلهي وتو أركنا ما تاتي هرنجن والله أما اللي يا جن. الحمد لله رب العالمين. يا ربي نكني قدمت إيماني. Dubbii kiyya dursee maqaa Rabbii guddaatiin jalqaba. Laa ilaaha illallah, yaa gooftaa hundaa olii taate jaba. Namni si kadhatee mee maal laba? Namni gargaarsa kee qabu takka maal daddaba? Yaa Rabbi, gooftaa koo si kadhee tan jalqaba. Ani miskiina wallaalaa waan beeku naafsi si arraba. Waan ati naa laaffifte waa teekoo si lallaba. Si kadhadhee tan jalqaba, yaa mootii duniyaa diinii. Haatoo nu kenne guutamtu imaanii. Nan dubbadha, Rabbiin kiyya na gargaaraanii kuwateelee Islaam waliiman beekulluu makaanii. Mallabe namni Rabbiif rasuula isaatti amannaanii inni of gahaadha hin mari'atu namaanii. Ammallee nu bagannu guutamtu imaanii. Wanni kadhachuu qabnu dhuunfaa fi gamtaanii akka tokko taane deemnu millaasaanii saabiree bisabaataanii nu ijaarre yaa Rahmaanii haatu ummannu kenni guutamtu imaanii. Alhamdulillahi Rabbi Rahim, yaa Rahmaani Aziz, yaa Jabbaar Karim, yaa Mannaani nu ergite ergamaa gaarii haala afamalaani waa hundaan gaarii nu ergite rahmataani haatu ummannu qabe karaa asa kansaanii irraa jiraatu rahmanni himna gaanii aliif sabaasaanii hunda wal biraa nan beesini haatu ummannu kenne guutamtu imaanii. Nan dubbadha meeme hanguman danda'e walaloof jeedaloosaa walitti da'e meeshaan koo du'aayidaa qabadhee ol ka'e nanan keessa yaa Rabbi koo bakka yaadee ka'e arraba koo naaf dubbachiisi dubbee dhugaa ta'e nan taasisin nama haalii abbaa murraa ta'e nama waan gaggaarii hojjete addunyaarraa ka'e nama nasiyaa gaarii gurra waasaatiin ga'e rahmata si biraa ta'een argatu jannata firdoosiin haatu ummannu kenni guutamtu imanii. Yaa Rabbi, yeesuma jabaanii. Yaa Rabbi, yeesuma jabaanii tokkicha kendi hin qabne hin mari'anne namaanii haatu ummannu kenni guutamtu imanii. Yaa Rabbi, yeesuma jabaanii. Yaa Rabbi, yeesuma jabaanii tokkicha kendi hin qabne hin mari'anne namaanii haatu ummannu kenni guutamtu imanii. Yaa Rabbi koo si abdadheen ergaa koo jalqabee waanumati na laaffifte waati koo si katabe kunoo hamma waraqaa koo banadhe dubbisuu jalqabee sagalee koo gadi qabe. Ati na gargaaree bakkan itti dadhabe, ati na sirreessii bakkan itti karaa irra dabe. Haala yeroo hammaatu baay'ee isaa na hajjabe waanan godhuun nabe jallisee ilaaluu na dadhabe garaan hatummaan nu kennee guutamtu imanii. Anis nan dubbadha goodan qabaa keessaa dhaga'ee wallaa dhageessisi abboleessa. Dubbiin kiyya waa'ee siyaasaa miti, dhaga'ee siifan odeessa. Sila sisa kamiin dubbadheen isa kamiin isa Rakkoon harkaanu qabu kumaatama yaa obboleessa. Gar tokko waa'ee dhukkubaa si yaaddessa. Gar tokko waa'ee saba keeti. Gar tokkoon gabrummaa toofitti siyaasa. Kalli waa'ee siyaasaa kaadhannoo rabbiin atummaan nu kenni guutamtu imanii. Yaa Rabbi suma jabaanii. Yaa Rabbi suma jabaanii. Tokkee jageenti hin qabne mari'anne namaanii atummaan nu kenni guutamtu imanii. Yaa Rabbi suma jabaanii. Yaa Rabbi suma jabaanii. Tokkee jageenti hin qabne mari'anne namaanii atummaan nu kenni guutamtu imanii. Asirratti waan ammadduun qabaa yaadeera yaa dubartii. Yoon jecha dogongoree mufattinaanatti achi tarkaanfatee gara dhimma biraatti. Dhibee irraa argame addunyaa maratti ollee bisa xiqqaa fi guddaa nama natti. Yeroo irratti tuqees yaada ceesofanii yaa rama nu kenni guutamtu imanii. Dhagahinaa dhaggeeffadhu siifan lallabaa balaan irra argame wallaahi sababa qabaa. Gaafa jaalalli badee faffaca'u jibbaan gaafa mirga insaanaa dhiiban moototiin kaabaaf kibba aangoon kan rabbiiti maaltu harkatti qaba waan fedhe hojjechuutti rabbiin jaba aminaaf qormaata kaafiraaf azaaba rabbiin nurraa dhaaba dandaada inni atuma nu kenni guutamtu imanii. Dhagahi dhaamsa koo yaadeeraa dubartii dhukkubni irraa daddarboo namarraa namatti. Wataadara rabbiin ergee addunyaa maratti biyya tokko ka'e malee biyya hundatti. Kan addaan fileen fudhannee dhiiraa fi dubartii hundumaa walitti. Hakeeraa dhagingilchaanii atummaan nu kenni guutamtu imanii. Yaa moototii kaabaaf kibbaame yoona dhageessanii gaafiin qaba yoona deebisuu dandeessanii. Laseessaan nu dhageessuu gadi teessanii meerre hundi keessan kaleessa harreessa keessanii. Ajjeesuu dandeessan fayyisuu maa dadhabdanii. Gaafa nu gootan sana akkuma fe'etanii gaafa nutti as lakkooftan meeshaa kan keessanii. Gaafa nutti as dabarfattan afaan qawwee keessanii. Gaafa miskiina hiitanii qallabdan saree keessanii. Koronaa vaayirasiin irra nu fayyisu maa dadhabdanii. Rabbiin balaa kana caaluun qabu se'etanii wallaahi tola rabbiitiin har'aa kan geessanii atumaan nu kenni guutamtu imanii. Dhagahaa yaa obboleewwan kiyya yaa uummata islaamaa ani sanguman danda'u na siyaasni dhama. Arganus arguu baatanus nuti hin eeggannu harka nama. Dhukkuba isa biraa dhufeef dawaanis isa biraa argama. Toobaatti jabaannee du'aa hin of gargaarraa rabbiin nuuf araarama. Dawaanis numa nuuf argama. Rahmata isaatiin yaatummaan nu kenni guutamtu imanii. Yaa Rabbi suma jabaanii. Yaa Rabbi suma jabaanii. Tokkee jageenti hin qabne hin mari'anne namaanii atummaan nu kenni guutamtu imanii. Yaa Rabbi suma jabaanii. Yaa Rabbi suma jabaanii. Tokkee jageenti hin qabne hin mari'anne namaanii atummaan nu kenni guutamtu imanii. Koronaa vaayirasii maaliif si haaleffannaa ati waan dhufteef qabdaa ilaallee hubanna. Harka dhibba keessaa shantama si galateeffanna maaf wal geenyee teenyee si balaaleffanna. Warra bara dheeraa nuun jedhan nuti quwwaa qabna warra nu kijibaa turan nuti humna qabna. Har'a ijaan agarree jarummaa waswaafamnaan olii gadi fiiganii waan qaban namnaan guyyaan halkaneetti fakkaannaan agarree ijaanii atummaan nu kenni guutamtu imanii. Hangamuu dubbannu sila sinfinnu badii jira heeruma irrattan tuqee dhiise bira tara. Warra dhiiga islaamaa dhugaa ture bara dheera mana tolche deebisee vaayirasii koneera. Dhagaatamuun qabu seenaa dalageera kanaaf galateeffadhee sini saffeera ofumaaf ragaa bahee dubbate arrabni jara. Jedhan miidhaa guddaa nurraan gaheera gaafa ilmaan islaamaatti jabaate nu gara. Maalummaa ofii maa dagatanii atummaan nu kenni guutamtu imanii. Diinni nutti duuleef nu fixuu hin danda'u, Rabbiitu nuti se malee utuu akka jaraati. Islaamni har'an gahu, rakkoon gama dhiyaatti musliimarra gahu, akka qaama kootiiti sabaruu hin danda'u. Bahan jira jedhee callisee hin taa'u, barreesseen gonkumaa ammumaa hin danda'u. Seenaan ol darbee haa taa'u, gaaf tokko ni dubbata dhaloonni, atuu ummannu kenni guutamtu himanii. Garii jaan argine garii dhageenye gurraani, silaa hunda miidhaa keenya ni mumeediyaan sa'anii, kaantu mul'atti malee gariin dhoksaadhaani. Utuu hundi mul'ate obsaasi waa akkatti garaani, nuti akka qaama tokkooti silaamni. Aduwwiin keenya eessattuu hin milkaa'ini, dhaabama ta'e abaduu guddate hin dagaagini. Amiin jedhaa yaa ikwaanii, atummaan nu kenni guutamtu himanii. Wanni naaf hubachuu qabdanu yaa obboleessa, dhaga'ee dubbii ragaa qabu siifan odeessa. Yahudaa baay'ee jira gara lixaa kana keessa, nama jechisiisa nama miti gariin jara bineensa. Jara nyaatu foon booyyee, jara nyaatu foon daljeessa, jara nyaatu foon allaatti, jara nyaatu foon arraageessa. Dhukkubni kun achi keessa gaya gariin quba qabdanii, hatummaan nu kenni guutamtu himanii. Dhaga'ee Islaamni atarra tuffattu seera gaariidha qaba bakkuma hundattu, akkaataa hoolanii bulu, akkaataa halaala oomishachuu waan namatti tolu bakkuma hundattu. Rabbiin keenya nu dhorkee waan haraama taate nyaachuu, haraama nyaannaan shakkii malee qaba dhukkubsachuu, har'atti dhukkubsachuu boreetti gubachuu. Najaa nu baasi yaa Rabbi cinqee biyya lachuu, nuti si kadhachuu hin dagannu yaa Rahmaani, hatummaan nu kenni guutamtu himanii. Otuma sin nu jibbitanuu nu dargaa sin hin keenya, sabaabni nu jibbamnu maali badii hin keenya. Nu jibbitanus nu jaallattanuu as dirqama nurra kaa'e Rabbiin keenya, aangoo oma dandeenyu na siyaasin hin keenya. Kottaa islaamataa karaa tokkorra waliin deemna, hirriina tokko hin qabu karaa nabiyyi keenya. Hundaanuu guutamaadha ifaadha fuuldurri keenya, nu hunduu hojii hojii ofiiti wal keenya. Isinumaaf yaa warri Rabbitti namanini, hatummaan nu kenni guutamtu himanii. Duddubbatti argama eegeeniif gaabbi, akkas jedhanii mammaa kan warri galteef dubbiin. Alhamdulillaahi jenna deddeebifne yaa Rabbi, diinii Islaamaa kan dura isaa booda isaa hin jirre gaabbi. Amatuma keetii nu badhaafte yaa Rabbi, zaalima hin siif jinni hati nurra qabe. Obboleewwan keenya jiran sharqee fi garbi, kan yaadaan faffaca'an illee hatummaa walitti nu qabe. Galata kee yaa Rabbi jenne, alhamdulillaahi rabbil aalamiin, hatummaan nu kenni guutamtu himanii. Yaa Rabbi suma jabaanii, yaa Rabbi suma jabaanii, tokkicha gindi hin qabne mari'anne nama ani, atuu ummaan nu kenni guutamtu himanii. Na dhagahi ergaa koo yaa dhiira yaa dubartii, wallaahi wahii malee balaa Rabbiin humna nutti hunduu khayrumaa fi goche Rabbii marti. Abbaa qalbii qabu of ilaaleef keessatti, warra duri jaan argaa jibbu ijaaba dubartii, Rabbiin irra dirqamaan offise jarumatti. Ammas na dhagahi, kana qofaa miti, warri durbi lipstikii dibatu hidhiitti amma akkamiin gadi ba'anii mul'atu namatti, inni gaarii qabuyyuu ol deebi'ee manatti. Yaa Rabbi khayrumaa fi hojii kan kee marti, yaa Rahmaani hatummaan nu kenni guutamtu himanii. Yaada koo naa beeki obboleessa obboleessa yaa obboleetti koronaa vaayirasii miidhaa dhabeef miti otuma ta'u immoo otumsa miskiinaati kanaaf hangalateeffadhe hin aarinaa anatti miskiina durga baambuluu ona gadatee wayita cufamuu irratti moominni haqiiqa duniyaarra taa'ee mana ijaarratu akiraatti wala jajee ka'ee dhiiraa fi dubartii gurmeessee ka'ee kaabaa fi kibba baafee adi'atti wal jajjabeesse waan khayrii irratti gargaarame miskiinni hatummaa nu kenne guutamtu himanii anis nan dubbadha waan an argenne isu hojiin islaamaa eessattuu silaa waan nama gammachiisu qabna obboleessa rakkina obboleessa isa gaddeessisu qabna obboleessa ofii dhiisee bitee miskiinatti offisu qabna obboleessa ofii dhiisee saddaqee miskiina yaachisu rabbiin addunyaatti akiraatti isaa qanansiisu inni bakka ga'e agarsiise walii nu haa gammachiisu ollaa rasuula keenya nu haa qubachiisu amiin jedhaa odageessani hatummaa nu kenne guutamtu himanii bara lanaa bara barri hin daganne koobiid 19 yoomiyyuu hin irraanfatamne dhagahii obboleessa miidhaas qaba ani hin qabu siin hin jenne masjiidni jamaa hamnaa an kophaa manatti saganne qubattee gammadeen dubbanne akka karaa biraatti na duraan fudhanne waanuman argee dhagaa irraa malee hin dubbanne akkanatti mufanne siinii baase addaani hatummaa nu kenne guutamtu himanii koobiid 19 al ta'e ajandaa meediyaa amma waa'ee isaa dhiisee asummattan irraa deebi'a argaa jirra dhagaa jirra gochaaf jecha warra dhiyaa jarri rabbitti namanne waan nama biraa adoofese askarii rabbiiti onni deebisee numa nurraa deebi'a du'aa kadhachuu qofa furmaata nu ta'a warri rabbitti amantanii himee nu dhagaa akka du'aa kadhannu dhuunfaa beekamtaani hatummaa nu kenne guutamtu himanii yaa rabbi yeesuma jabaanii yaa rabbi yeesuma jabaanii tokkicha geente hin qabne mari'anne namaanii hatuu umma nu kenne guutamtu himanii dabaleen dubbadhaan kanatti ni isu yaa obboleessa kiyya dhagayaan guma dandeessu amma immoo waan gaarii itu keessi yaadachiisu nan dhiisa jechuutti sinoo naman dhiyeessisu nan ciisa jechuutti sinoo gan naman ciibsu akka hojiin garii garii namaaf nama jibbisiisu akka jechi garii namaaf nama tuffachiisu keessa nama madeessu jecha har'aa baatiin hatummaa nu kenne guutamtu himanii. Nu harraba namaati if jechan deebinu duubatti naa dhagahee warri harraba jette summii baattee deemtu afaanitti naa dhagahee warri wal nyaataa oltu garee adda addaa irratti asitti nasiyaan koo si laallatti akkuma duniyaan jiru akiraan ni jirti qiyaamaan nu fuuldura guyyaan akarraa miti wal arguuf teenyaa jetti har'a wal arguu baannu si jaane hatummaan nu kenne guutamtu himanii rakkoo wahii qabna kan nu qabu warra harka keessa siyaasa siyaasa jennaan tasa taane obboleessa dhiiraa fi dubaraa wallaalaa ayyaate gadi mana keessa silaa wallaalaa karaarra dabe beekaatu sirreessa beekaanis tuffatame kabajaa dabe obboleessa tokko tokko arrabsaa tokko tokko xiqqeessa kaan ofitti fudhate kan alagaadhaaf geessa dubartii hin taate aadaa siyaasaa kana tofeette nu arsa dhaabbanne ilaallani hatummaan nu kenne guutamtu himanii dhagahaa yaa ijoolleen yaa koo anan isiniif himu lakkee wallaahi namni nama jibbeef hin bilisoomu lakkee namni nama arrabseef hin jijjiiramu ofirraa jijjiirru ala baddu akka kana kunurraa aneegamu gandaaf gosa walitti duulurraa amee maali faayidaan argamu bara baraan gabiroomu dhaalli keenya kana taanaani haatuma nu kenni guutamtu himanii. Wanni nu gabrummaa bara dheeraa baanne mataatti numa walii galtee dhabe baba'ee kophaa kophaatti maletu tokko taane alagaane isaan nutti as dabarti dhiiga keenya duddee foon keenya nyaatti lafee keenya qallabaa godhattee jiraatti biyya keenyarraa nu ariite ofii gammadee bohaarti numa wal gurguree alagaatti tokkummaa adabuudhaani haatuma nu kennee gootamtu himanii. Gaafiinsi qaba yaa qabsaa koo dhaga'e yaa jannichaa abdiin sirraa qaba yoo dhageesse naaf deebifta nuuf qabsaa jirta moo alagaa wajjin nutti qabsaa jirta egaa yoo nuuf ta'e maaliif nu arrabsita jechan taane jettee maaliif nuti geessita keenyarraa fuute alagaadha maaliif geessita nurraa hirrifte alagaadha maaliif fidaata eenyumaa filaata naaf hin galle kan kee kuni haatuma nu kenni guutamtu himanii. Na dhagahee ergaa koo sheeriin si haa ga'u yoo dhugaatti taate nama haqaaf qabsaa'u yoo dhugaatti taate nama sabaaf qabsaa'u yoo dhugaatti taate nama lammiif yaadda'u rabbiin kan kee bakka yaaddeen si haa ga'u gofuuniif qoraatti si jalaa buqqa'u yaadni kan kee hundi bakka Fiita si baba'u karaatti si dura nafini haatuma nu kenni guutamtu himanii. Na dhagahee ijoollee Islaamaa yoo dubara yaadeera. Ne siyaasaaf miti na siyaan siif himaa jira. Akkuma addunyaan jiru akiraan nu fuuldura. Siyaasa addunyaatiif jennee dagachuun qabnu kana akira. Silaa wanti dubbatan baay'eedhuma jira beekaadhuma diimne hada barbannu bira amma xumuruufan jira gola buudhaafani haatuma nu kenne guutamtu himanii. Egaa ergaa koo ammaa xumuree asumatti hangana dubbadde galata rabbii kooti ifamannaa godhaa yoo jiraata warri mubattaanatti jibbaa namaan qabu wallaalumannatti jirti bilbila anna sirreessuu dandeessu bakkuuman jeerutti galata rabbii teekinooloojiin babal'ate jira bakka maratti asumatti nagaatti isinirra jiraatu nagaanii feramanni haatu ummannu kenni gootamtu himanii. Yaa Rabbi suma jabaanii yaa Rabbi suma jabaanii tokkicha gindi hin qabne mari'anne namaanii haatu ummannu kenni gootamtu himanii. Yaa Rabbi suma jabaanii yaa Rabbi suma jabaanii tokkicha gindi hin qabne mari'anne namaanii haatu ummannu kenni gootamtu himanii.